Ollaa kan keessa si amanu dhayxee ati haadha manaa isaa irratti janaajjanuun, irratti sagaagalummaa dalaguun, irratti dubbisuun waan akka malee cubbuu irra hamaatii jechuudha. Cubbuu irra hamaati. Hadiisa biraa keessatti Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam inumaawu ati dubarti ollaa kan keedhaatti dhayxee ati sagaagalummaa haadha manaa ollaa kan keetii dubbistee sagaagalummaatti dalagu irra dubartii biraadhaa 10tti sagaagalummaa dalagutu irra laafaadha. Cubbuu guddaadha kun. Cubbuu akka malee hamaadha. Inni si amanee tole si ollaa kee siin jedhee si amanee si biraa deeme. Ati ammoo mana isaarra seentee sagaagalummaa dalayda, walciyaadu billaah, waan akka malee hamaadhaati. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akkana jedhaniitiin dubbatanii jechuudha. Okay. Thumma hadiisa biraa keessatti ammoo Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdullah bin Mas'ud keessatti akkana jedhanii, hadiisa Sahihaini keessa jiru akkana jedhan. Laa yaxillu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha illallah wa anni rasuulullah illa bi ihdaa thalaas. Namni muslimaa tokko laa ilaaha illallah, haqaan kan gabbaramu Allah malee hin jiru, nabiyyiin Muhammad ergamaa Allaahiti jedheetiin kan ragaa bahu tokko qabee lubbuu isaadhaa baasuun hin taatu waa sadii malee, sababa waan sadiitiif malee jedhan. Sadiin sun kamin? Tokko, annafsu binnafs, nama nama ajjeese lubbuun isaadha ni ajjeefamti. Innillee waan nama ajjeeseef jecha innillee ni ajjeefama jechuudha. Wattayyibu zaani, namticha erga fuudheen booda dhaqeetiin sagaagalummaa dalagu. Akkuma hadiisa duratti Ubaadata ibn Saamit keessa dubbate san jechuudha. Nama erga fuudheen booda sagaagalummaa dalagu lubbuun isaadha ni baafamti, garuu sharxii qabdi malee. Callisanii lafaa kanii tumaan koottu jedhanii namummaa arge lafaa fuudhee ajjeesaa miti. Dhoowwamaadha akkasitti. Ajjeeseettee itti deemtee hin galaafatamin. Sini galtee? Karaa lamaani karaa lubbuu isaa ba'uu dandeessun. Tokko, namtichi sun dhufeetiini anatu sagaagalummaa dalage, an lubbuu kiyya kennee jira yaa ebalu jedhee mootii islaamaa sanitti dhaqeeti maal jechuu qaba? Uf kennuudha qaba. Yoo uf kennuu dhabaatee mana ufiidhaa taa'e, namni tokko keessa tuqullee hin jiru. Namni tokko keessa tuquu danda'u hin jiru. Hattaa yoo inni dhufee mootii islaamaatittu hime, mootiin sun lafaa kaasee namtichi kun sagaagalummaa dalage jedhee cal'isee takkumaan ajjeesuu hin qabu. Laa, Nabi Rabbiititti alayhi salaatu wassalaam gaafa Maa'izitti dhufee Nabi Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam yaa Rasuulallah, inni qad zanaytu jeen, ani sagaagalummaa dalage jennaan, Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam irraa garagalan. Ammallee gara siin zooree itti dhufe irraa garagalan. Ammallee gara siin zooree itti dhufe irraa garagalan. Ammallee afraffaa zooree itti dhufe irraa garagalan. Gaafa afraffaadhaa san yaa Mu'aa'iz jedhaniin. Ni qunxuuxxee laata jedhaniin. Laa jedheen. Ni dhungattee laata jedhaniin. Laa jedheen. Maal goote jennaan, an sagaagalummaa qulqulluu san dalage jedha. Maal barbaadaniiti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Akka inni deemuu barbaadaniiti. Akka inni deemu barbaadaniiti. Inni ammoo ajjeefamuu waan barbaadeef jecha Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam isa ajjeesan jechuudha. Hatta yeroo ajjeefamu san iyyuu namticha san dhakaadhaan darbachuu eegalanii jedhan, ni baqate. Gaafa baqatu jala bu'aniitiin sahaabaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa ajjeesan, Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam erga inni baqate maa jala buutanii, maa dhiisuu dhabdanii jedhan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Ajjeecha lafaa kaanii sagaagalummaa dalage jedhee nama ajjeesan. Tokko karaa kana. Karaa namtichi ofirratti ragaa bahuutiin. Karaan lammaffaadhaa ammoo karaa kamiini jennaan, karaa namni isarratti ragaa bahuutiin. Namni sagaagalummaa dalagee ebalu jedhee ragaa bahuudhaaf ammoo hatta dhiira tokkoo fi dubartii takka wal bira ciisu yoo argite, ebaluu fi ebalu sagaagalummaa dalagan hin jedhin. Sii galaami? Dhiira tokko uffata tokko dhiira tokkoof dubartii tokko sagaagalummaa dalagan hin jedhin, isaanii socho'aa jiranii yoo argite, yoo uffata keessa jiraatan. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka aduu argan kanatti yoo qaama isaanii argan malee hin ta'u jedhan. Okay? Maaliif jennaan, lubbuudha. Namtichi kun yoo du'ee jedhe booda, yoo ajjeefameetti hin jedhe, lubbuu namaatu bada. Akkuma qalbii callisanii tuman lubbuu namaan balleessan. Namtichi kun namni afurii dhaabbatee bakka takkatti namtichi sun wagguu qaamni isaadhaa qaama isii keessa seenu yeroo sana arguu qaban. Dirqama kun. Yoo san hin argin ammoo arragaa baa jettee deemuu hin dandeessu. Haala kanaan ammoo nam tokko ajjeefamee hin beeku islaamummaa keessatti. Haala lammaffaa kanaani ragaadhaan nam tokko ajjeefamee hin beeku seenaa islaamaa keessatti. Alhamdulillah. Nam tokko ajjeefamee hin beeku seenaa islaamaa keessatti. Akkas waliigalatti alaa kulli haalin sagaagalummaa dalaguun akka kanaadha. Akka kana dubbatanii qofa dhiisuu osoo hin taane, Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam zaman Nabiyyi Muhammad keessa alayhi salaatu wassalaam dubartiin takkaa fi dhiirri tokko ajjeefamanii jiran sagaagalummaadhaan. Kanaaf zamani Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yookaan sahaba Nabii Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam irra qulqulluu ummataadha, sababni isaan turaniif sababa kana. Sagaagalummaan jidduu isaaniitti hin jiru. Namni barbaaduun fuudha. Barbaaduun fuudha. Dhiisommoon dhiisa. Malee sagaagalummaa dalagee olii gadi hin tiratu. Namni sagaagalummaa yoo isaan keessa facaatee jiru sirna fixataa deema. Sababa kanaaf zamana kana keessa sirna fixannee jechuudha. Kan biraadha ammoo Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hadiisa Meemunaa keessatti akkana jedhan. Laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yafshu fiihim waladu zinaa jedhan. Ummanni kiyya haala gaarii irra ta'uu irraan deemtuu jira. Haaluma gaarii irra jiraatti ummanni tiyyaa jedhan. Maalam yafshuu fiihim waladu zinaa. Ilmi sagaagalummaan dhalate haga isaan keessatti hin faca'initti. Ilmi sagaagalummaan dhalatu yoo hin baay'atin ummanni kiyya nagaumaan teessii jedhan. فإذا فشا فيهم ولد الزنا فأوشك أن يعمهم الله بعذاب من عنده جان. Sini galtee? Yoo ilmi sagaagalummaadhaan dhalate, namni diqaalaan yookaan ammoo namni sagaagalummaadhaan karaa seeraatiin malee, nikaan malee dhalate yoo isaan keessa faca'eetiin jedhe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qixaata isa biraa ta'een isaan hunda walitti qabee balleessuutti dhiyaataa jedha. Subhaanallah. Zamana kana keessa kamaa aktharahum. Keessattuu biyyoota akka Awurooppaa, biyyoota akka Ameerikaa kanneen keessatti ilmaan sagaagalummaan dhalatan lafa guutan. Sanuu biyyoota muslimaadhaa wayya malee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akka addunyaatitti beektanii, biyyoota Awurooppaa, biyyoota garaagaraa kana keessatti waan silaa biyya takka haga lammii Suudii kana gahutu bar garaa haadhaa keessa baafamaatiin oola. Sagaagalummaan eessa faca'ee jira keenya? Eessarraa jalqabe? Namni hundi isaatu ni beekaami. Biyya musliimaarraa eegalee addunyaa kana nyaate. Mee naaf himaa, mee isin deebisaa, mee hin sobinaati hundi keessan. Musliim illee kiristaan illee deebisaa mee. Sagaagalummaan biyya musliimaarraa ka'ee addunyaa kana galaafatu jira. Mee deebisaa mee. Sagaagalummaan ilmaan garaa haadhaa keessa baafamtu har'a kana bar, ilmaan garaa haadhaa keessaa baafamtu bar, mee intarneet irra gara laala, waggaa tokko keessatti 50,000,000 oltu baafamaatiin tura, baafamaa oolaa bar, 50,000,000tu garaa keessa baafama. Irra baay'een isaadhaa Faransaa, maali maali kanneen keessatti baay'ee. Sagaagalummaan biyya kamirraa dhufe? Biyya kamirraa faca'u jira? Biyya kamtu gurgurachuu jira? Biyyoota kamtu nagadachuu jira sagaagalummaa? Muslimatu nagadachuu jira? Biyya muslimaatu nagadachuu jira? Suudiitu nagadachuu jira? Biyyoota muslima jettee ofii moggaaftetuyyuu nagadachuu jira? La. Biyyoota gurguddanne jettu, ka amantii kiristaanaa jala turte, ka ammallee amantii kiristaanaa jala jirtu, biyyootuma akkasiittuyyuu nagadachuu jira. Achirraa nutti dhufte jechuu. Achirraa nutti dhufte. Hatta ijoollee musliimaa ta durriyyoomte jennuun, ijoollee musliimaa baalagoomte ta nuti jennuun, mataan isaaniidha. Ati eenyuun fakkeenya godhattee akkana taate yoo jedheen, ani Nabi Muhammadiin fakkeenya godhadheen jedhu bara. La. Quraana Rabbiitu akkana na ajajeen jedhu bar. Eessarraa argite yoo jedhaniin, ebalu ebalu jedha bar, gara sachi dabarsa. Warra Awurooppaa kana ilaaleetiin akkana ta'e. Sini galtee? Warra Awurooppaa kana ilaaleetiin akkas ta'e jechuudha. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam hadiisa biraa keessatti akkana jedhan. من زنى وشرب الخمر. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti ergamaan Allaahidha sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan. Namni sagaagalummaa dalage, وشرب الخمر jechuun namni ammas farshoo dhugeetiin jedhe, نزع الله منه الإيمان. Farshoo namni dhugeetiin jedhe, farshoo namni dhugeetiin jedhe, namni sagaagalummaa dalage farshoo dhuge, نزع الله منه الإيمان. Allahin subhaanahu wa ta'ala iimaana isarraa hin mulqaa jedhan. Allahin subhaanahu wa ta'ala iimaana isarraa mulqaa jedhan. كما يخلع الإنسان القميص من رأسه. Akkuma namtichi tokko qamiisa isaadha, uffata isaadha gubbaadhaan baafatutti, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iimaana isarraa baasaa baasaa deemaa jechuudha. Inni ulfaata yaa jara keenya, namni sagaagalummaa keessa seene toobatee garana deebi'u. Laakiin yoo toobate inuma toobata dhugaa. Rabbiin تاب الله على من تاب. Sini galtee? تاب الله على من تاب. لكنه namni sagaagalummaa dalagu yoo sagaagalummaa dalageetiin jedhe, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iimaan isa keessa kaasaatiin deema laata. Kaasaa kaasaa deema. Yoo inni gara Rabbii deebi'e ammoo deebi'e gaafsa. Laakiin ammoo yoo inni itti fufeetiin jedhe, adaduma inni itti fufuun salaata dadhabaa deema, farshootti jabaachaa deema, waan hamaa dubbachaa deema, uf to'achuu dadhabaatiin deema, salaata jamaa dhaquu dadhabaa, jalqaba isin galtee sunnaa salaachuu dadhabaa, erga sani quraana qara'uu dadhabaa, waa hunda, waan kheyrii hundarraa isa fageessaatiin deema, imaanni isarraa haphataa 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 deemaa jechuudha. Namni sagaagalummaatti jabaate, farshoo dhuguutti jabaatee jedhe, kanneen lamaan, jarri kunniin lamaanuu baabaa hamtuuti. Farshoo dhuguu fi sagaagalummaa dalaguun illee karaa hamtuudhaa namaaf banti jechuudha. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam sababa kanaaf jecha irraa dhoowwan, akkana jedhaniitu hin dubbatan. Hadiisa biraa keessatti Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam, hadiisa Miqdaad ibn Aswad keessatti akkana jedhanii, guyyaa tokko Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam sahaabaa isaaniitiin yookaan barattoota isaaniitiin akkana jedhan: ما تقولون في الزنا jedhan. Allah itti subhaanahu wa ta'ala sagaagalummaa dalaguun maalidha jettanii yaaddan jennaan, قالوا حرام حرمه الله عز وجل ورسوله فهو حرام إلى يوم القيامة. Dhoowwamaadha kaayaa ergama Allahidha jedhani. Allah itti subhaanahu wa ta'ala dhoowwamaa godhe, ergama isaatti illee dhoowwamaa godhe, haga guyyaa qiyaamaatitti dhoowwamaadha jedhan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Haga guyyaa qiyaamaatitti illee wanni kun dhoowwamaadha jedhaniitiin dubbatan jechuudha. Ammas ammoo Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akki jedhaniitiin dubbatanii. Hadiisa biraa keessatti akkana jaan, hadiisa Abu Hureyraa, hadiisa kana ni beektan, hundi keessan ni dhageessan jedheetti yaada. Kutiba ala ibni aadama nasiibuhu min az-zinaa jaan. Ilma Aadam irratti qoodni isaa zinaa irraa itti katabamee jira jedhan. Namni waan kanarraa qooda hin qabne hin jiru. Mudrikun dhaalika laa mahaala. Namni waan kanarraa qooda hin fudhanne hin jiru. Ilmi Aadam kamiyyuu qooda sagaagalummaa irraa ta'e isarratti barreeffameetiin jira. Waan kana namni hin qunnamne hin jiru. Namni hundi isaatu waan kana inuma qunnama. Isinii galtee?